Isun fixuu yaaduu qabda malee ammoo anaaf jaartii tiyya kanatti nu fageessuun kun wooma hamtuu fida malee waan takkaa miti. Ana kana booda fadhu lubbuun tiyya isaa baatu, fadhu lubbuun tiyya haa jiraattu, ani waa lameen kana bichaa si bira kaadheetiin jira. Tamaam. Guyyaa lameen kana keessatti ammoo ayyaan fuutee mana kana galchuu baannaan ani miilaan mana keetti sin dhaqu, ganaa manguddoo takka illee ta'in ergus hin jirtu. Isinii galee? Akkaan dandeetti akkaan godhetti karaa takka baasuu bichaadha karoorri kiyyaan. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, mi'anis maraataadha miti, yaani kunis fayyaan qabaa. Yaadee gama kiyya kootu si malee jiruun dhiitu saan bariitu gashtiitti yaadee gama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaar kabajamtoota fi kabajamtoota kiyya. Jira jirtu, jira alhamdulillah. Baga jiraattan, namni hin jira gaa'ii. Duraan dursee sagantaa kiyya isin gaafachuu dura, yeroo guddaan namaa komantii jalatti "Aarifaati islaamaa miti, akkamitti salaamtaa nuun jetta, yaala akkana gootee maal maal" jechuu jirtanii, garuu ani islaama ta'uudhaaf egaa kiristaana ta'uu kiyya garuu kan beeku rakkuma guddaadha. Warri akkas jettan garuu hedduu dogoggortanii jirtanii. Namni waa dalageef kiristaana ta'u. Okay, kunasumatti haafu, ani garuu salaamtaa rabbiin hin ja'a. Kan isinitti tole waalaikum salaam jechuun hin dandeessan. Kan isinitti hin tolinis waan feetan haasa'uudhaaf mirga qabdan jechuudha. Akkuma isin beektan gaa har'aan tana maal qabattee dhufte jechuu keessa waan hin qabne. Viidiyoo gadhiisanii bal'oodhaa fi ayyaanillee gadhiistee jirti. Ani garuu dhugaa dubbachuudhaaf waa'een akkasitti hedduu miidhamtuu isin seenee dha'uudhaaf jechuudha. Namni garuu dhugaadhaa waan takka nin balleessa jee hin balleessu hin beektaa. Abbaan fadhiyoo nin tolcha jee waa balleessa malee anaa miti. Ani garuu waggaa san keessatti ammoo waggaa san keessatti silaa isin kaatee na jala deemtee dubbiin tun hundinuu dhufte jechuudha. Ni gallaa yaallaan ofaas jennaan. Arkee dhugaa an garuu ittiin uuma lamaaf hin dhagee dhugaa dubbachuudhaaf. Ittiin xiqqeessee yoo silaa naaf taate akkitti ajjeesin biraa deema malee. Maaliif yoo jettan, namni abbaan jaal garuu gaa warreen bultii qabdan ni beektan jee yaada. Dubartiin takka gaafa takka si wajjin bultii seentee si wajjin deemtu, kalas kaatis waan babbareedduu waan gaarii irraa eegda. Akkasumatti isillee abbaa manaa irraa akkasumatti eegdi. Maaliif yoo jenne, yoo wanni akkasii hin eegamne faayidaan qabdu jechuudha. Ani immoo waan takka osoo hin jenne ayyaan akka jaalala kiyya qabdu hin beekan dhibbaa dhibbatti. Garuu ammoo namni waa hedduu keessa naqu jiru bal'oodha jechuudha. Bal'oon anammallee arraas boruus numaan ja'a dubbitan. Yoo ayyaan duute kan gaafatamu bal'oo bichaa akka ta'e bichaa beeka. Bal'oo gurra si caala'u. Namaan ani manguddummaadhaaf sitti ergadillee mana kee seenuun mana bal'oodhaa seenuu dandeenyu jaaniiti guyyaa 2 deebi'an jechuudha. Ani gama kiyyaan garuu takkaa isaanii irraa yaani tattaaffii takkaa godhuu dhiisee hin beeku. Tattaaffiin godhuu jiru keessaa ammoo kan na baasu yoon ayyaanuma tana kanaas qabee dirqiidhaan gachee yookaan jaamu na keessa jira. Maaliif manguddoon warri na silaa manguddoodhaaf ergaddu bal'oonis taatan mana isaallee akkasumas taatan, maaliif akka ta'e garuu hin beeku ammoo. Kanaafuu ammoo yaa hordoftoota kiyya, dhugaa dubbachuudhaaf anis jaaladhe osoo hin taane ayyaan eega mana kanaa deemte jechuudha. Garuu waan fedhallee haa godhuuni sammuun kiyyaas boqonnaa qabdu, ani waan hin keessa jiruus hin beeku jechuudha. Mush ayyaan dhiisiitii lubbuu nama biraatu yoo kan hin baasu taate bas akka waan takkaa takkatti illee ilaalutti hin jiru jechuudha. Akkasumatti lubbuu namaa baasuu bichaa osoo hin taane lubbuun kiyyallee qabaatu yoo taatellee kanarratti wanni takka wanni dhagahamu takka illee hin jirtu jechuudha. Kanaafuu ammoo bal'oo waan isin jiru waan biraa takka illee miti. Ani akkaan Yeroo hedduu si faana deemu jiru quba qabda. Garuu ammoo si argachuudhaa fi waan silaa jiru sitti himachuudhaaf akkaan hin dandeenye quba qabda. Kanaafuu ammoo osoo wanni takka nu gidduu hin dhufne, osoo wanni hamtuun takka hin dhufne, amma dubbii nama dhufte tun xiqqishoodha jechuudha. Waan karra guddoo dhufuu danda'a. Ani xiyyaa keessa hin jiru ammoo. Kana hunda garuu yoo hammalachuu dandeesse ammoo miyyoon san mana kee haa teessu. Yoo hammalachuu hin danda'u lakkii aarifoo akkanaa miti keetu taate nagiyaan osoo yaani hamtuun takka illee hin dhufne miyyoo tana mana kana fidii dubbiin gidduu fixiinsi hin jira. Ammoo guyyaa lameen kana keessatti boruu fi iftaan keessatti waan kana hallii godhu baannaan ani ammoo ganaa lubbuu tiyyaa isin fadhu isinis lubbuu teessan irraa kaan isin hin jaalaas. Mana kee eegaan cabsuu dadhabee ani boombii fuudhee agartee miti. Biyya kana keessa ni beektu waa hundinuu qallaaliidha. Boombiis gatii waa xiqqishoo bitanii beektaa miti. Ani boombii fuudhee yoon mana keessan keessatti darbuu baadhe ani namaa miti. Osoo wanti takka hin dhufne, osoo hamtuun takka illee hin dhufne, gisiidha waan kana halli godhiinsi hin jedhamu. Maaliif namni tokko dhugaadhaa ati ammoo hamtus taatee gaariis taatee waan goote egaa goote hamtuu jalaa hin si ba'a, hamtuu jalaa hin si dhorkee lammaffaa ammoo silaa miyyoo namaan ejjeestaa silaa nan baasuu baadhee akkana kan jettee okay baastee amma garuu hundinuu araas buufannee kan hunda kan keessaa fixuu qabus atuma akka nama guyya takkaaf illee jechuu ol baatee ayyaana ol baastee ayyaana kalaas naa fayyamii micaanis amma aara manuma keetti dheenyee aara buusisiisnaa jettee guyya takka hin dubbanne jechuu maalirraa kun hundinuu. Hamtuu kiyya bichaa ol baasuun faayidaa maalii qabaan? Akka nama takkaatti ati manguddoo biyyaa yoo taate hangaan ani isiniif jala mararamu jiru ni quba qabdaa waa hunda waan beektaa. Yoo haati halli san goote hoo irra wayyuu hundinuu. Kanaafuu ammoo bal'oo osoo hamtuun takka illee hin dhufne osoo balaa kana booda dhuftu beeki gaa rabbiin ammoo rabbumaatu beeka. Ani garuu yoon du'es jaartii tiyyatti hin du'e shahiideedhaan murteeffadhee hin deemu jira. Si galaa miti. Ati ammoo waan irra duutu bichaa atumaatu beeka. Wanni ati irra duutu immoo jaarsaa fi jaartiitti dhorkuu irratti yoo duutee duutii shahiidee kataatu taate immoo kana gaa murtee mataa keetii atumaatu beeka. Ani yaadni kiyya immoo kan hin dhaammadhu asirra. Maaliif giseen jiru wallaahi aaraa fi yaada keessa waan hin dubbadhu illee hin beeku hordoftoota kiyya dhiifama narraa taadha. Garuu kan hunda kan hin godhu jiruuf jaaladhee osoo hin taane ani bas maal jee kaan isinitti himu takka illee hin qabu jechuudha. Silaa waan kana hunda namni furmaata godhuu qabu bal'oodha garuu ayyaanis amala kiyya 100% ni beekti. Akkan taatus akka malee hin taatus yoo namni badiis qabaadhees yoo isiin akka nama takkaatti garuu isiillee hin dhiisi. Nama dhiiraatii haa isii kana godhu jiru bal'oon ammoo isuma tanaa keessaa fixee karaa mana kanaa akka galchuu godhuu qaba jechuudha. Ani har'aas boruus karaa irratti erga taanaan isiin deemuu baannaan ani khalaas waan takka illee kana booda keessan galuun karaa irratti agarraan khalaas. Kanaafuu ammoo osoo waan takka illee nu gidduu hin dhufne osoo hamtuun takka illee hin dhufne waan kana gisiidhaan yaadi furmaata godhi bal'oo. Dhugaan dubbadha. Namni waan sodaatu hin qabne mataan isaatu sodaata jettee Oromoon. Akkasumatti ani baalagee ta'us ani gowwaa ta'us ani waan fedhe yoo hin ta'e isiin garuu jaalattee jibbitee anaaf jaarteedha. Anaaf waan tokkooti jeen abdadhaanii. Ati garuu qoosuu dandeessa ammoo jaartii tiyya garuu mana keetti galchitee hamtuu tiyya ol baasuun yoo bareedduu taate osoo guyyaa takka gaariin nu gidduutti yaadne ati nama guddaadha. Nama kabajaa qabu. San durallee akkasumatti na bira kabajaa qabdaa jechuudha. Har'a ammoo akkuma kabajaa qabdu sanitti yoon ani waan hin fedhe balleesse illee karaa dandeessuun fixuu yaaduu qabda malee ammoo anaaf jaartii tiyya kanatti nu fageessuun kun uuma hamtuu fida malee waan takkaa miti. Ana kana booda fadhu lubbuun tiyyaa isaa baatu fadhu lubbuun tiyyaa haa jiraattu ani waa lameen kana bichaa si bira kaadheetiin jira. Tamaam. Guyyaa lameen kana keessatti ammoo ayyaan fuutee mana kana galchuu bannaan ani miilaan mana keetti sin dhaqu, ganaa manguddoota akka illee ta'in erguu sun jirtu. Isinii galee akkaan dandeetti akkaan godhetti karaa takka baasuu bichaadha karoorri kiyyaan. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, mi'anis maraataadhaa miti, ani kunis fayyaan qabaa. Badii kiyyaas ilaaltanii narraas ilaaltinaadha. Akkasumatti balloo kanas dhaqaa dubbadhaadha. Maaliif namni nama dhabee jechuun ani jaartii tiyyaan dhabee, namni nama dhabee maraataa mitiitii waan fedhe ta'uu ni danda'a. Garuu kanaa wajjin maraatutu rakkoo qabu malee. Kanaafuu akka nama takkaatti isinillee naa wajjin gama takka taadhaa bal'oo dubbadhaadha. Hedduun isin jaaladha. Akka isin na jaalattanis abdiin qaba. Inshaallah hangaan viidiyoo gammachuu yookaan viidiyoo gaddaa, viidiyoo hamtuu yookaan qabadhee isin dhiyaadhu, turtii gaariin isiniin jedha.